Aayanni Qur'aanaa cufti isaa sababu nuzuul qaba. Sababu nuzuul isaa yoo istihdaaran goone, waan silaa sababu nuzuul keessatti dubbatamu yoonii fi gartee fuunee if dura keenyee waan sanii wajjin wal qabsiisee hiikaan deemne, booda Qur'aana sobsiisutti dheena osoo hin beekin jecha. Fakkeenyaaf, amma obboleessi keenya Sa'ad waan dubbate qaba. Kabajaa guddaa isinirraa dubbate: "Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhiina amanu alladhiina qaaluu innaa nasaaraa" jee. Amma yerooniif gartee nasaaraan akkana je'ee dubbate, amantiilee gariitu jira addunyaa tana gubbaa amma yeroo ammaa kana keessatti jecha. Amantaalee hordoftoonni isaanii nuti ummata muslimaa kanaa wajjin waa takka walitti hin qabne, nuti ummata islaamaa kana nutti hammeenya illee hin ibsanne gama takkaanillee jecha. Walaakin hordoftoonni amantaa kiristaanaa immoo gaafa as deebitee ilaalte, yeroo ammaa kanatti biyya teenya keessa taa'anii biyya teenyarraa Israa'ilitti Yahudaa isaan jibbitu san, jibbannuma keenyaa jecha, wama nu jibbanii jecha, Yahudaa isaan jibbitu san, Yahudaa rabbi isaanii arrabsitu san, rabbi isaan gartee ilma namaa isaan rabbi jedhaniin arrabsitu san isaanii faarsuu agarta. Yahudaan akkanaa, Yahudaan jabduudha, Yahudaan ammallee ni mootii jedhanii isaanii faarsuu agarta. Waan addunyaan guutuun warri amantaa hin qabne illee balaaleeffatu kana jecha. Kanaaf siyaaqa Qur'aanni itti dhufe san, sababa nuzuul Qur'aanni itti dhufe san keessaa as baafnee gaafa gartee akka biraatitti fassarree, wanni san boodarra deebi'ee dhufee si Qur'aanni bakka kanatti akki ja'uu fi akki lafarratti jiru akkami wanni ja'u ni jira. Waan santu nama keessa dhufe jecha. Namoonni guddaan an dubbatu barbaadeewu takka tana, tana malee sitti dhufna. Qur'aanni bakka tanatti haqiiqaa wahiin lafa kaa'e malee, kiristaanonni gaaf san gartee gaafa nabiin rabbii alayhi salaatu wassalaam ergamee dhufee, yeroo nabiin rabbii dhufe san keessatti Jaacfar faan bira dhufan, warri Habashaadha gaaf san Habashaa turan, sababa nuzulli tokko gartee Habashaadha san jecha, Jaacfar bira dhufee san eessarraa baranne laata? ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. قرآن achirratti hin dhaabbanne jecha. Insha Allah obboleessi keenya Saadis ni fassara. Tafsiira isaa guutuu dhaggeeffannee kaaneetiti ardii gooname waan jiru kana jecha. Islaama wajjin nyaatee wajjin dhugu, firummaa jireenyaallee waliin qaban, ummata kiristaanaati jedhee rabbi Qur'aana kana keessatti isin dubbate. Gaarummaa keessan kana rabbi maaliif dubbate beeytu? ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Waan ajaa'ibaati, ummata kiristaanaa keessa ulamaa شوف, bakka tanatti imma ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون takmilaa aayaa amma dubbanne kanaati jecha. Obboleessi keenya Saacad maal jedhee fassaruudha taa'a? Dhaggeeffadhaa. Atu jiraa jedhe. Ulamaatu jira. Beeytotatu keessa jiraa. Beeytotatu jira. Hayyootatu keessa Hayyootatu jiraa. Jira. Kana qofaa miti, وأنهم لا يستكبرون hin Asirratti hin dhaabbanne. Obboleessi keenya Saacad waan itti fufe qaba. By the way, an bakka tanatti an nin fahama, obboleessa keenya Saacad sirriitti fahama waan inni jechuu jiru kana. Akkamittan fahama beeytanii? Inni akka uummanni kiristaanaa waan kana hubatuu fi haala kanaan ibsaafii jira. Walaakin ammoo wanni gadi gadi gaafa akka inni guutuu guututti dhufe san keessaafuu gartee Qur'aanaa fi hadiisni akka inni dhufe san osoo aayata takka keessatti gartee ma'anaa isaa gamaa fi gamanatti hin dabsine directly yoo fassarte malee, namni fuudhee waan biraatti itti fayyadamuutu mala. As booda waan dhufutu waa balleessu ta'a jecha. بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون je'ee hogga tafsiira eegale booda amma dhaggeeffadhaa gaa. Boonanii jedhe. Hin boonanii. Kiristaanni har'a addunyaa kanarra jiru hin boontamoo hin boontu? Uf jajjamoo of hin jajju? Garuu Qur'aana kana keessatti rabbi waan keessa wayita dubbatu وأنهم لا Waan keessa wayita dubbatu je'eetiti kiristaana arra jiru kanarratti deebise ayata kana. Dhaggeeffadhaa. يستكبرون hin boonanii, ummata dhugaatii, ummata haqaatii. شوف, hin boonanii, ummata dhugaatii, ummata haqaatii. Hin boonanii wajjin wal qabatee yeroo ammaan tanaa obboleeyyan keenya hedduudhatu social media gubbatti ni beeytan isinis marii amantaadhaa godhuudhatti jira. Warra akka gartee Shee Awwal Qaasim, Ustaaz Farhaan, nama hedduutu jira jecha, Ustaaz Abu Mucaad. Yeroo isaan mariisisan yoo agartanii jiraattan, hanguma amantaa walirra beekaniini walirra boonan, walirra osoo baaxila arganii baaxila irratti cichan. Wallaalaatu irra wayya isaan keessaa, wallaalaan isaanii ahaa jee dhaggeeffachuullee ni qaba. Hogga beekaa dhufan beekumsa san keessatti jallinni daran itti dabalamaa deema, warra arraa kanan baana, warra arra jiru kana. So yeroo kana agartee ayata kana guutumatti fuutee kiristaana hunda irratti fassartee, wanni sun xiqqoo gartee qalbii namaa keessa waan biraa uumaa deema jecha. Kanaaf sababu nuzuul ayata sanii fidanii istihdaara godhuun dirqama taha. Amma asirratti obboleessa keenya Sa'ad waan kana dubbateetitti maal je'e? Hin boonanii san qofaa miti, maal je'e? Wayita haqa argan bira hin taranii siin jedhaa bara. شوف. Jechu. Garuu Qur'aana kana keessatti rabbi waan keessa wayita dubbatu وأنهم لا يستكبرون hin boonanii, ummata dhugaatii, ummata Ummata dhugaatii, ummata haqaatii je. Hullachuutu misteeka. Hin jiru Qur'aana keessa. Laa ummata dhugaatiin jenne, laa ummata haqaatiin jenne. Yoo ummata dhugaa ummata haqaa ta'an maaf yaamnaa horii nuti? Eega isaan haqarra jiraatanii, eega ummata dhugaa tahanii, bar isaanii wajjiin taa'anii wal morkachuttuun haajamu bar daliila rabbii san fuutee duruma qabdeetiti itti amanee dhufa jechuu hoggas. Qur'aana keessatti hin dubbatamne. Wa'annahum laa yastakbiruuna rabbiin Qur'aana keessa je'ee ayatuma san booda bar rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhufeetiti eenyu akka baanullee sirritti nu ibse jecha. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق So kanaaf ummata haqaati ummata dhugaatiin san dogongora gudda jecha ayata keessa hin jiru namni akkasitti hubachuu qaba. Maaliif viidiyoo kana gartee ummata amantaa biraa fayyadamutti jiru ummata haqaati ummata dhugaati jellaa qur'aana keessa hin jiru kun obboleessa keenya saacattu bakka tanatti daran hin bal'isa je'ee sabqa lisaan ilma namaatiin dogongora arrabni namaa arrabatu gartee harkaa naqe. Hin boonanii maal hin tahanii ummata hin boonanii san sirruma qur'aana keessa jira ummata dhugaatii ummata haqaatiin akka jirutti waan dabalataati malee waan qur'aana keessa jiraatii miti jechaadha kun. Wayita haqa argan bira hin taranii hin jenne rabbiin warri rabbiin dubbate sanuu ummata habashaadhaa sani ummata gartee gaafas jiru san jecha. Maaliif jennaan wa'idaa samicuu maa unzila ila rasuuli wa'idaa samicuudha maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci gaafasuu tahee dabree jira wanni san argamee jira jecha. Kanaaf waan gaafas tahee dabree sababa nuzuul qabu tokko fuunee harkifnee gaafa waan arraatirra taxbiiqa goonee guututti ummata arraatirra fassarre ayannummaan akka takka nu harkaa tahaa jecha. Kanaaf wanni san gallaalamuudha qaba. Ummata haqaati ummata dhugaati rabbiinis hin jenneen takkaffaa sanii. Siin jedhaa bara. Rabbiin rabbiin hin jenne akkas ummata haqaati ummata dhugaati siin jedhaa bariisan rabbiin hin jenne obboleessi keenya Sa'ad bakka tanatti sirriitti dogongore jecha. Nu keessatti وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع waan qur'aana kana keessa jiru yoo dhagahan jedha warri kiristaana nama dhugaa waan tahaniif itti amananii jedha nama islaamaa Itti amananii qofaa miti tan sii dabala. Ijji isaanii imimmaan lolaaftii jira rabbiin qur'aanuma ayatuma san keessatti ayatuma amma isaan keessa jecha ittiin sii dabala. Duba warri har'aan tana jiru akkasii qur'aana gaafa dhaga'an isaanii namni hanjamu. Namni qoosu isaanii, namni qur'aanatti hanjamu isaanii, namni qur'aana hanga hanga mana fincaanii naqanitti fagoon dhaqina biyyuma keenyattu gaafa seenaa waggaa muraasa as deebiftan mana fincaanii naqanii sagaraadhaan haxaawatanii warri darbe isaanii. So uummata akkana jiru kana ummata gartee rabbiin tokko sadiis jedhu kana laqad kafara alladhiina qaaluu jeeqa rabbiin qur'aana keessa dubbatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti bakka hedduutti irra deddeebi'ee abaaramuu isaanii dubbatu jecha. Ummata akkanaa kana gaafaati ummata haqaatii ummata dhugaatii gaafa jettee dogongora guddaa ta'a. Inni achi jiru sunis haqarran jira maafan rakkadhaa waan jedhu sammuu isaa keessa dhufa. Kanummaan muslimaa kunuu waan biraatu qalbii isaa keessa dhufuudhaan malee jecha namni keenya ammaa sanuu qalbii darreedha waan akkanaa kana arge waan takkatu jira waan tokkummaadha jedhanii yeroo hedduu oofan takka. Tokkummaa hawaasaa maal maal jedhame tokkummaan hawaasaa aqiidadha alatti walaa'aaf baraa'aa alatti. Mas'alaa walaa'aa fi baraa'aa bishaan qabbanaawaa jala yaa'uudha deema jechuudha yeroo gartee akka amma obboleessa keenya sa'aatii jedhe kanatti adeemnu ta'e jecha. Walii gallee. Itti fufna. Laalina ni dogoggora ni balleessa. Qur'aana kana dubbisa. Sirrii. Yaada sirriiti kun. Waan namni alaa isiniin jedhu takka namni muslimaa tokko dubbatu laalinaa ni dogongoraa. Na'am ni dogongorra ilmi namni muslimaa. Hogga daawaa goonu jarjaruun mala aaruun mala waan barbaanne dubbachuun mala. Amala keenyarra dhaabbanne. Namni haqa barbaadu hoo iskiriiptii gubbaa dhaqeeti qur'aana rabbii jecha rabbi irraa bu'e san bira dhaqee barbaaddatee jecha haqa dubbatte bakka kanatti jecha. Qur'aana kana keessatti hayyummaa fi kabajaa keessa rabbi Sirrii. dubbate. La hayyummaa fi kabajaa isaanii osoo hin tahin akka isaan keessa qeesonni jiran dubbate takkaffaa. Hoo gabaabsinee dubbannu jecha. Qisiisiin jechaan qeesota jira. Waruhbaana manoksee jira warra gartee jiruu duniyaadhaa dhiifne jedhee rabbii jecha gartee gabbaruudhaaf if kanne jecha. Waan nahum laa yastakbiruuna hin boonanii je hanganuma. Kabajni addaa ka isaan gartee kophatti irraati dubbatame hin jiru إذا jechuudha. سمعوا ما أنزل إلى الرسول Kun ammoo ummata arraan tanaa wama takkaanuu laallatu jecha. Ummata qur'aanatti qoosu, qur'aana arrabsu, qur'aana xiqqeessu, qur'aana libboolladhiidha je'uun sii galee oduu gartee asoosama jee dubbatu asaaxirul awwalii warra je'u warra san hin laallatu ترى jecha. أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق waan haqa beekaniif waan qur'aana kana keessa jiru yoo dhagahan Mimmaa carafuun san mimmaa carafu min alhaqqiin san haqa silaa gartee qur'aana keessatti isaan hubataniidha. Haqa waan duraan beekaniifi miti. Haqa achi keessatti argatan malee. Haqa yoo duraan beekan haqni isaan haaree barbaadan hin jiru bara. Takka nubu'aata duraan dabree gartee quba qaban haqa ta'uu isaa mirkaneeffataniidha as dhufanii. So kanaaf itti amanuu miti Isaan kun haqa beekanii warra haqaati, warra dhugaatii osoo hin taane, dhugaa barbaaddadhaa jechuutu irra furmaata. Sirriidha. Isaan sun ammoo warra dabre. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة warra Iyyasuusin hordofu. Taakka, hayyee. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه, qalbii warra Nabi Ciisaa hordofuu je. By the way, an jechuma Iyyasuus jedhu kanallee anti jaatti hin gammadu. Maaliif jennaan, Iyyasuus jechuun maqaa moggaasa namni wahii moggaase. Ammoo haa ta'u, rakkoon qabu. Isaantu akkasitti hubataa, saniif akkas jee shayni jecha. Rakkoon qabu sun. ولكن warra Iyyasuus hordofu je'ee ka'ee maal je'a laata itti aansee? Qalbii isaanii keessa jaalalaa fi rahmataa fi garalaafummatu isaan keessa jiraa jedha. Gaafa ammootuu Qur'aana kanatti amanan, warra Qur'aana kanatti amaneetiniin jedhe, ajrii lama qaban yookaan mindaa lama qabanii jedheetiniin dubbata. Mindaa Nabiyyallaahi Ciisatti amanu, akkasuma kan Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه isatti amanuus qabdan waan taateef, Qur'aana kana dubbisaatii waan isa keessa jiru hubadha. Qur'aana jechuun jireenya addunyaa fi Hayyee, warra Iyyasuusin hordofuu jette. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه kaja'u kana. Warri Iyyasuusin hordofu kun kamire? Warri Iyyasuusin hordofu akkuma ati amma jette kana, isaanuma ati gartee mukaaxabaa godhaa jirtu, dubbisaa jirtu kana moo warra asliiti? Tafaasiira Qur'aanaa gara gaggalchee tallaale dubbii tanarratti addaan hin baafadha je'e. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوهم Qur'aana keessa jiru kiristaanota arraan tanaa kana bifuma takkaanuu laallatu. Kana immoo wanni irraa argattan tafaasiira Qur'aanaa, جامع البيان, تفسير القرآن العظيم, Ibnu Kathiir, Qurxubii, Xabarii, Bagawii, tafsiira gartee Shawkaaniidha, Fatxul Qadiir, تفسير الميسر gartee مجمع الملك فهد baase, تيسير كريم الرحمن, كريم الرحمن في تفسير كلام المنان, حتى xiqqoo isatu xiqqochi dhihaateehu innummaan mataan isaa تيسير كريم الرحمن sunuu nasaaraa gaafa jedhu gamasitti achi deebise malee abadan kiristaana arra jiru irratti hin fassarre jecha. الذين اتبعوه jechaan شرعا ونهجا, kama shariixaatiin warra Nabi Ciisaa hordofe, ومنهجا, adeemsa jiruudhaa keessatti manhaja jiruu isaanii warra adeemsa Nabi Ciisaadhaa godhe jecha. Wanni as keessa arganu وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه sanin baanaa beeki. Jarri kun akka warra arra jiru kana hin tahin ragaa guutuutu jira. ولكن ammoo yoonii fi warra arra jiru kana kan jedhu ta'e, obboleessa keenya Sa'ad, lakki, warri arra jirus keessuma seenaa yoo jedhu taate, ragaan san as bahuu qaba jecha. Ragaan guutuun na biraa jiru maali? وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه ja ittibaacni san takkaffaa tafsiira gurguddaa isin himeen jira. Tafsiira gartee Xabarii, Bagawii, Qurxubii, Ibnu Kathiirii akka jiru tafsiira nama dubbadhe hunda keessa seentanii ilaaltan, hawaariyyoota jechuutti fassaran isaan. Hawaariyyoota jaa warra Nabi Ciisaa waliin ture san. Takka. Takka ammoo warra isaa waliin karaadhaa fi adeemsa keessa tokko ta'anii jedhaniin. ولكن achi booda hoo رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها je'een. رأفة ورحمة. Ra'faadhaa fi raxmaan, ra'faan raxmarallee gaffagoodha. Gartee gara laafina kanneenif je'ee eetiti eessatti jennaan, ifuma jidduttuu gartee akka wal jaallatan goone jee. Tafsiira hedduu keessa wanni jiru kana. San booda ورهبانية ابتدعوها jee. Monoksummaa gartee Rabbi jecha fuudhas waa hunda dhiisanii jiruu duniyaarraa bahuu kana ابتدعوها ni uummatanii jee haariyatti. Uummachuu isaanii kanillee Rabbi irratti hin arrabsine beeki, jara kan ni faarse malee. Maal jee? ما كتبناها عليهم, waa isaan irratti waan kana silaa dirqaman goone, إلا ابتغاء رضوان الله, jaalalama Rabbi barbaada waan kana godhan jee isaan sila monoksummaa kanaa jecha. Ammoo rakkoon jirtu maaliree? Waan jaalala Rabbiitii goote san godhuu keetitti osoo hin ta'in hakumatamtuun gaafas zamana san hin baane. Arra bid'aan cuftii si hakumatamtu. Maaliif? Rasuula Rabbiititu nassi sariixa ta'een dubbate jecha. Shariicaa Ciisaa keessatti waan haarii uummatanis rakkoon qabu ture silaa. Maaliif? فما رعوها jee Rabbiin. فما رعوها, waan silaa ibtidaaca godhanii uummatan san, rahbaaniyyaa san tiisuu hin dandeenye jee. Eenyu? Warri isaan booda dhufe. Dhaloonni isaanitti aanu irra guddaan tafsiira jumhuurri mufassiraa maalirra jira jennaan, warri isaan booda dhufe dhaloota jalqaba Nabi Ciisaa hordofee waliin ture san osoo hin taane, فما رعوها n san الجيل الذي يليهم, takka ammoo الأمة التي أتت بعدهم jedhan. Ummanni isaan booda dhufe san karaa isaanii hordofuu fedhaniititi bid'aa tanas fudhatanii bid'aa tana eeguu dadhaban je. حق رعاية, haga silaatiifamuu qabdu eeguu dadhabaniititi ittiin gaddaafaa seenan jecha. Manaksummaa san gaddaafaa ittiin seenan. Achi booda Rabbiin maal jedhe? فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. Warra silaa Rabbitti amanee gaarii dalage isaan san keessa galata isaanii kannineef je. Kiristaanni har'aan tana jiru ayanni kun irratti intibaaqa ni ta'a laata? Iyyasuusitti amanee egaa Akkamma jennu kanatti kiristaana yoo ka jennu taate dubbiin Iyyasuusii walitti hidhaa taati. Igzaabeerii walitti hidhaa taati. Igzaabeeritti amanee Rabbiin gabbaraa jira jee manoksii ta'e maal ta'e maal ta'e Rabbi duratti ni argataa galata hin argatu. Hin argatu biduuni adnaa shakk. Illaa yoo Nabi Muhammad hin dhageenye ta'e malee. Nabi Muhammad hin dhageenyeehu yoo ta'e dubbiin Igzaabeeriidhaa Sillaaseedhaa san dhufnaan waan biraati jecha. Kiristaanni arraan tanaa ka Sillaaseetti hin amanne tokkicha as baasi hin jiru. Sillaaseetti yoo amanne kiristinnaa irraa baate jecha. Kanaaf mas'alaan fa'aatayna alladhiina aamanuu minhum ajrahumiin san isaan san keessa aamanu minhum beeka isaanuma san keessaahu warra Rabbitti amane jedhe. Kanaaf isaan san keessa warri amane warra haqarra jiru sani malee warra arraan tanaa warra wanni isaan deemaniin guutuun dogongora ta'e kanaa miti jecha. San booda obboleessa keenya Ustaaz Sa'ad waan dubbate qaba. Galata lama qaban isaan kunii waan je'e dubbate qaba. Na'am hadiisa gartee Bukhaarii fi Muslim keessa jira hadiisni sun jecha. Nama sadi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galata lama isaaf kannaa jedhan. Galanni lammeen san eenyu faadha jennaani tokko warra ahlal kitaab turee san booda Nabi Muhammaditti amane jedhan. Sun yoomi laata? Yoomi laata? Sun gaafni inni tahu Qur'aana Rabbii keessatti bayaanfamee jira suuraa Qasas ayaa 52 irratti Rabbiin bayaanse jecha. Alladhiina aataynaahumul kitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun jee warri asii dura kitaaba itti kenninee jirru sun Yahudaa Nasaaraan sun hum bihi yu'minuuna nabiyyuu Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa isaan ergamanii argan itti amananii warra amane baana takka akkamitti akkana beeyte jennaan itti dhufna gaa. San booda maal jedha ayanni itti aanu وإذا تتلى عليهم وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين sanuma duraa hubar nuti rabbitti harka kanninee jirraa sii galee osuma gartee dubbii tana isinittuun fidina rabbitti harka kanninee jirraa itti amanne waan rabbiin fide hundaa nabi Muhammaditti illee amanne jedhanii fudhatan jee akkam taharree jarri san ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayn galata lama deeffamanii lama rabbi isaanii kanna jee galanni lammeen kun ka maalii fi ka maaliiti Galanni lammeen tokkoffaa waan gaafa amantaa biraa ahlal kitaab turan san dalagaa turan san akka nama rabbitti amanee dalagaa ture maaliif jennaan namni kun inaada qabaateeti miti kan inni gartee gaaf sanis rabbi dhiisee waan biraa gabbaraa ture rabbuman gabbaraa jirattiif beekee waan san dalagaa ture gaafa immoo haqni dhugaan itti mul'ate karaa nabi Muhammad qabatee jala deeme jecha kanaaf akkasi Kanaafuu namni kiristaanaa gaafa galata lamatu jiraa gaafa islaamoftan jenne galanni lammeen kun arra tokkorra jira bor ka biraa dabalatee jechuu miti laa arra waa takka irra hin jiru inni namni islaamummaa hin qabne sifir nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii sahiiha ta'e keessatti namni yahudaa fi nasaaraadhaa tokkichilleen na dhagahee na dhagahee hogga ja'a waa'ee kiyyaa dhagahee ja'a laa yasma'u bi yahudiyyun walaa nasraaniyyun jan sallallahu alaihi wasallam namni yahudiyyii ta'e tokko namni yahudaa ta'e tokko takkaa nasaaraa kiristaana ta'e tokko ana dhagaheetuma nabi muhammadtu dhufee jiraa dhagaheetuma muhammadii kana information bira gahee osoo natti hin amanin deemee abadan kamilkaan waan taane jan sallallahu alaihi wasallam jahannama seenu malee hin taane jan Maaliif? Sararri ittiin jannanni seenamuuf jahannamni seenamu laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah irraa gad jalqaba jecha. Dura Rabbii tokkichatti amanta, eegasii Nabi Muhammaditti amanta jecha. Kanaaf wanni obboleeyyan keenya kan muslimaatiif illee bayaansinu. Amantiin biraa cufti isiituu shari'aa islaamaa keessatti fudhatama hin qabdu. Inna diina cinda Allaahi al-islaam. Amantaa islaamaa qofaa fi qofatu fudhatama qaba. Amantaa biraa wani namaa kabajnuuf Rabbitu kabajaa fi nuun je'e. Rabbitu walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duunillaahi fayasubbu Allaaha adwan bighayri ilm. Akki itti kabajnu sanuu ol fufuudhuu osoo hin taane tuquu dhabu, arrabsuu dhabu, xiqqeessuu dhabu. Maaliif hin xiqqeessine jennaan baaba tahriimiin bakka kanatti dhufeehu tahriimni isaa maaliif jennaan muqaabalaa san diddaadhaafi jecha. Ati asiihi waan baaxilaa san xuyxa inni immoo dhufee haqa kee si harkatti balleeysa. Akka sun hin dhufneef Rabbiin irraa dhaabbadhaa jee jecha. Kana namni muslimaa beekuudha qaba. Shari'aan teenya ta islaamummaadhaa tan nuti hundinuu gartee jaallannee gammannee jala deemaa jirrus namni biraatilleen akka itti afeeramee dhufee seennu barbaannu jecha. Walaakin yeroo nama afeerru kana waan dubbannu keessatti if eeggataa dubbatuutu gaarii. Maaliif jennaan diinni waan nuti dubbannu kana waan gartee saaliha isaa godhatee faayida waan isaaf faayidaa qabutti fayyadamuun mala waan taateef jecha. Kanuman jaa xumura irratti obboleessa kiyya Sa'ad rabbi sirraa haa jaallatu waan khayrii dalayde hunda da'waa haga arraa hojjette hunda rabbi sirraa haa qeebalu as boodallee da'waa keessatti karaa kee rabbi siif haa laaffisu anallee akkasumatti obboleeyyan kiyya warra majaala da'waa keessa jiru mara isaaniitu rabbi khayrii haa laaffisuuf hamaa nurraa haa qabu toltu walitti nuuf haa qabu akkuma arraan tana gartee obboleeyyan islaamaa taanee da'waa waliin dalaynee yeroo dogongorre wal gorfannee ka isaanis walitti dubbannee waan ammoo gartee siif hin liqinfamin takka ammoo naaf hin liqinfaminii an irraa deebi'uu dide ol ba'ee hawaasaaf bayaana godhee atis yoo nan dogongora hojjedhee dogongora sanirraa an deebi'uu dide ol baatee hawaasaaf bayaana gootee akkasitti wajji deemuu, nasiihaa obbolummaa irratti, khayrii irratti, insha Allahu ta'ala warra waliin jiraatee gaaddisa arshiidhaa dhaale Rabbi nu haa taasisu. Kanuman jechuu barbaada. Rabbi jechan isin jaaladha. Warra gartee Rabbitti amantan cufa keessanuu, warra Rabbitti hin amanin ammoo Rabbitti amanuudhaaf balballi banaa, carraas ni qabdan, lubbuudhan jirtan. Hadaraa Rabbii keessan osoo hin beeyne qiyaamaan isinitti hin dhaabbatin, Rabbii keessan osoo isin hin beeyne duuti isinitti hin dhufin. Kanuman jechuu barbaada.